ajjeesuun mo'amuudha. Ba'aan ulfaata cubbuun ba'aa caala. Kan lubbuu balleessu si ol isaaf mala. Dhiigni nama nagaa balleessaa hin qabne waaqatti iyyata tasa osoo hin dabne. Kan gubattee hin beekne ibiddaan taphatti isheen teesse laaltu daaraan daakuu seeti. Lubbuu baasuun salphaa ta'uu hunduu beeka garuummoo maal godhaa galgala kee jeeqa. Lubbuu baasuun salphaa ta'uu hunduu beeka garuummoo maal godhaa galgala kee jeeqa. Sababa hinaaffaa Qaayeen Abeel nyaate garuu ofiisaa ammoo jaawwaree jiraate. Dhiigni Abeel qulqulluun waaqatti iyyate Qaayeen abaaramee seenaan isa ifate. Heroodis dhiiga nagaa daa'imman wallaalaa aangoo isaatiif jedhee dhangalaase laalaa. Garuu galgalli isaa itti dukkanaa'ee salphina guddaatiin aangoo irraa ka'e. Naabukaadinaasoor waaqa harkeef jedhee dhaloota reebsisee kaanis cabsee hidhee. Ijoolleewwan sadan abidda kan buuse isaan oolanii inni of ciqaasisee. Fari'oon saboota Israa'el garboomsee suphee hojjechiisaa isaaniin gidirsee waggaa 430 boonee gaafa Museen ka'u galgalli isaa one. Du'an taane du'ee galaanaan nyaatame raayyoota isaa waliin ija isaatu jaame. Dhiiganni hinaaffaan dhangalaasaa ture gumbii of tuulummaa inni qabu ure. Dhiiganni hinaaffaan dhangalaasaa ture gumbii of tuulummaa inni qabu ure. Maarree bara kanas bara barri cabe namni akka namaatti wal danda'uun dhabe. Inni ol jedhee deemus bineensa daggalaa ta'eetu wal nyaata ganamaa galgalaa. Inni ol jedhee deemus bineensa daggalaa ta'eetu wal nyaata ganamaa galgalaa. Ajjeechaa hin taane haala suukanneessaa adda baba'a irratti akkuma bineensaa. Rasaasaan funaanaa jiruum dhaloota dhala namaa. Hin callisiin maaloo dafii kootu uuma. Rasaasaan funaanaa jiruum dhala namaa. Hin callisiin maaloo dafii kootu uuma. Manaa baanee galuun dhadhaa bidda buute bishaan gabateerraa egaa nutti taate. Maaf ta'ee mul'anni abjuu gara barii ol deemaanoo dhume maaloo nu baraari. Saba kee mil'adhu adaraa nu laali. Saba kee mil'adhu adaraa nu laali. Dhugaa yoon dubbadhe du'us homaa miti ani kiristaana hidda dhalootaati. Haala suukanneessaa addunyaan raawwattu nan morma nan falma hanga xumuraattu. Lubbuun guyyaa malee akka tasaan baatu. Namni namummaa isaa dagatee tureera gumbii dhugaa dhoosee kan dharaa guceera. Bineensu wal beekti qomoo ishee hin nyaattu goondaan waliin taatee gaafa laga ceetu namni immoo hanga ishee hidhabee yaada bicuu. Foon namaa gonfatee gaafa lafee gaacu akkamiin callisuu maal godheen obsaa. Ta'aaree dhukkaamsuun dhugaa obboleessa. Ta'aaree dhukkaamsuun dhugaa obboleessa. Hubannee irra beekna barraa'eetu jira alagoota caalaa kan wal nyaatu fira. Osoo beeknee jirruu raajii dubbatame maaf raawwitaanaafi maal yoo hubatame. Dhugaan sitti hima burukseen dubbadha namni nama ajjeesu bineensa caakkaadha. Boofa abaarame waraabessa halkanii ta'uu kee of beeki tasan dagatiini. Boofa abaarame waraabessa halkanii ta'uu kee of beeki tasan dagatiini. Namni bineensarraa kan hin adda ta'e yaaduuf hubachuun namni soba se'e. Meeshaa hidhachuun kee lubbuu baasuuf miti garboomteetu malee diinaaf taatee niiti. Meeshaa hidhachuun kee lubbuu baasuuf miti garboomteetu malee diinaaf taatee niiti. Namni nama ajjeesu budaa baalageedha hojjetaa seexanaa harkasaa mirgaadha. Ajjeesuun moo'amaa akka taate ibsa atoo nama miti dhugaadha bineensa. Seexanni abshaalaa sitti fayyadama akkuma boofichaa si godha abaaramaa.
bifa kee uffatee siitiin nama nyaata akkuma diraagonii boollan taane buuta. Adaraa abbaa koo, adaraa saba koo, adaraa maatii koo, adaraa obbolaa koo miidhaa walii dhiisi. Hojii kee maratti waaqaan dura buusi. Egaa biyyaas ta'i daangarras jiraadhu, poolisii minishaa ta'i meeshaa baadhu. Sibiila baachuun kee lubbuu baasuuf akka hin taane hubadhu, dhugaaf laadhu bakka. Hojii keetti boonii nageenya eegsisi, hadaraa waaqayyoo garuu lubbuun baasiin. Dhiigni dhangala'uu booda si gaafata, seenaan si abaaraa, si ooltu si nyaata. Nu haa ga'u. Ajjeesuun mo'amuudha.